Qaceelloo dhageeffadha. Arshiin samii keessa jirti moo eessa jirti? Yoo arshiin irra eessa jee yoo kanin si gaafadhu taate, location arshii beekuu hin dandeessu, obboleessa kiyya. Si galee? Tanaaf Allah yeroo takka takka Allahan fi samaa'ii jira jedhanii, yeroo takka takka Rabbiin kun kanaffaa gabbu'aa jedhan. Sii galee? Deemee gabbu'aa, samii takkaffaa, samii lammaffaa jedhe. Sheeka gaafataniititi, "Wal kayfiyatu majhuul wassu'aalu anhu bid'a." Ayata wanni inni reefu qaree takka waan sheekni jedheen, sii galee? Akkaataan maarree gaafachuun hin taatu, maarree maarreedha waan jedhu takkaan sana fide. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. ربين gartee arshii irratti ol ta'uu quraanaatti dubbate, Rabbiin ofiif dubbate jechuudha. الاستواء معلوم والكيفية مجهول والسؤال عنه بدعة، كما قال إمام مالك رحمه الله تعالى: ولا أراك إلا إنك مبتدع إن قلت يعني مثل ما يقول يعني في مثل فرقة المعتزلة والأحباش، الله المستعان. ولكن أنا لا أحسبك أن تقول مثل ذلك. كما كلام gaafatu jaariyaa ugaaniif gaafatu إن الله jennaan قالت في السماء. Rabbiin arshii irratti ol ta'e, samii Rabbiin ol ta'ee jira jechuudha. Oggaa kana itiqaa bilisumsiin jechuudha, إنها مؤمنة, isiin gartee mu'mina. Rabbiin ol ta'eeti jira, arshii irratti ol ta'uun waan saba ta'e jechuudha, kun waan ikhlaafa qabu miti. Yooniif gartee nama qalbiin isaa gartee taate yoo taate malee, takka waan dhibdi yoo jiraatu taate malee, inni amana jechuudha. Namni waan Quraan Rabbi irratti agaree sunnaa ergamaa Rabbiitiin waan sabate. Mawduuca immoo kareemuun tanaa gartee waa'ee suuratu Yusuf keessatti Nabi Yusuf fi gartee achi jidduutti haasawame irratti, فهم بها لولا أن رأى برهان ربه, ayata san dura irratti jechuudha. San damiirri isii sayyida irratti deebi'a. Inni irratti tola oolee manzila isaa kannee gartee isa irratti tola oolee san, jaartii isaa immoo isa duubaa yookaan isii jaalattee badii itti dalaguu yookaan isiin barbaaddee, ani jaarsi abbaa agartee Rabbi jechuun Rabbi tola nama xooleessa, Rabbiin ijaanii Rabbiin ma'anaa akka hedduutti fudhatamaa jechuudha. Amma inni Rabbi kan inni jiruun kun sayyidee isaa san baana jechuudha. Gabriche kan inni isa bitate san jechuudha. San irratti ani akkamittiin badii tana si dalagaa? إنه لا يفلح الظالمون. Sirrii dhagaa. Namni nama tola irra xoole badii irratti dalage, namni hamtuu nama tola irratti jaartii isa irra badii dalaguun toltuu isaa san zulmiidha jedhamti jechuudha. Zulmiidha jechuun ma'anaan waan takka bakka isidhaan hin malle kaa'uudhaatitu zulmii jedhama. Akkasii mawduucaan immoo suuraa ta'an irratti naasikaa fi mansuukhni Quraana keessa ni jira. نعم, ni jira. ولكن immoo xukmiidhaatitu nasakhame malee ma'anaan lafziin Quraanaa irratti sawaaba argate yoo qaraate. Xukmiin san keessattuu Ali bin Abi Xaalib waa'ee dirhaama gartee dirhaama ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام hoggaaniif najwaa ba'uu barbaade ergamaa Rabbiitiin. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله، انه ربي احسن مثواي، انه لا يفلح الظالمون. آيات خنا مو مرارهم تنغرتي ربي نسيكني غرتي رب العالمين مالي غرتي ربي سيد اساسا متي جي خلاف حمزه في غرتي مراجد تريچو عمدان ربي غرتي سيد ما اساسا مالي ربي متي جاني، مراد مو رب معالماتي. يخبر تعالى عن امرأة العزيز، jaartii Aziz gartee mooticha gartee، التي كان يوسف في بيتها بمصر، مصر قايدة، وقد أوصى زوجها بها وبإكرامه gartee يسوي فيسي. فراودته عن نفسه، وراودته التي هو في بيتها عن نفسه، أي حاولت على نفسها ودعت إليه يوم يستي أمته، وذلك أنها أحبته حبا شديدا لجماله وحسن bareedina isaatii fi gartee gaarumina isaatirraa kan ka'e وبهاء sanii jechi jaalattee jechuudha. Sanii jechi gartee badii akka inni itti dalagu. فحملها ذلك على أن تجملت له، itti bareeffattee isiinis، وغلقت عليه الأبواب ودعت إلى نفسه، ولا cufattee gama lubbuu عنده وقالت هيت لك. فامتنع من ذلك هنا أشد الامتناع وقال معاذ الله، وربي نسرى إنه ربي إني. وكان طلق الرب نتي خني ربي وغرر لك على السيد والكبير وفتادا في قرتي سيد قدا. Inna ba'aalaki rabbi jaarsi kee gartee gaayiti gartee gooftaa kiyya sayyida kiyya ahsana maswaaya ay manzili wa ahsana ilayya sadarkaa na godhee gartee natti tola oole falaa uqaabiluhu bilfaaxishati ahli bini isaaq wa ghayruhum qad ikhtalafa alqiraa'atu fi alqiraa'ati aaya dhiisi ati amma kana duba وقال ابن عباس ومجاهد وغير واحد معناه أنه تداعى تدعو إلى نفسها. وقال علي بن قبل بوستي إنه قرتي ملكا ولا يفلح الظالمين warreen gartee hamtuu hojjetanii milkaa'anii miidhaa warreen hojjetanii jedhe. Kana asiin irraa buuna jechuudha. Eeywaa deegaan tiyya ni jirtiimi? Ayyee. Gana waa'ee naasikaa Suuraa fi mansuukaa sani seeni. Waa'ee naasikaa fi mansuukaa sani seeni. Okay. Naasikni naasika jechuun shaarame naasikaa fi mansuuka. Waan nasakhameeni shaarameeti jira jedhama. Aayaata tokko hukmii isaa oggaaniifi shaaramte nasakhame. Li'annoo yeroo sanitti namni gartee diiraamaan gartee waan inni godhuu danda'u hin jiru waan tureef jecha jechuudha. Ali ibn Xaalib irratti aayanni isiidha khassasaa jedhanii akka ulamaa'in jedhanitti. Kanaaf Allahaan subhaanahu wa ta'aala wanni isaa hundi gartee waa hundaa oli. Dandeeytii hundaa ol Allaahaatu jira jechuudha. Olii bakki ja'amu san directiona kana kannuuf hin dandeenyu jara kana. Maaliif jennaan anaa fi ati yoo asiin ol nuu taate ummata biraa asiin ol ta'uufii dandeessi. Asiin ol ta'uufii dandeessi waan ta'eef jecha naa fi ati location keenya hawaa tana bira hoggaa dabare waan biraatti deema. Space bira hoggaa dabare karaa biraatti deemuu danda'a. Tanaaf locationa bakka takka bakka gartee bakka irraa ka'an beekani bakka itti deeman illee beekan. Spaceaa fi planeetiinuu obboleeyyan locationa isii barbaanna yoo jenne arkachuu hin dandeenyu. Maalayyaa arshii Rabbii sii galee. Arshiin waa hundaa oli, Rabbiin ammoo sanii hundaa oli. Eeysa akka taate isumaatu beekaa jechuu isumaaf dhiifne san achittiin bira kutaan. Locationni nutuu keenyaa'u bakki nuti jirruu nuuf hin galle maalayyaa ka Rabbii wanni barbaadnuuf hin jiru jechuu. Aayata immoo gartee obboleessi keenya naasikaa fi mansuukaa jiraa jee. Aayanni Qur'aana kana keessa jiru aayanni as keessaa naasika taatee hin daleyne yoo akka reefuu obboleessi keenya Qur'aana Rabbiitti jechuun jecha fokkotaa Rabbii fi Qur'aana Rabbii irra kaaye akka muraad je'e san jennee bira kunne malee maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bi khayrin minhaa aw mithlihaa ugaa je'u aayata Qur'aanaa kanan baanu jara keenya. Aayata Qur'aanaa kanin mee na guddisi aayata Qur'aanaa kaniinan isin garsiisaa jiru kana hin baanu jechuudha. Aayanni bakka tanatti haasa'u jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muusaadhaaf aayata kanninee je'e. Aayata 9 kannineefii je'e. Aayata jechuun. Keessa keessaa locationa bitaa jirti moo mirga jirti je'ee yoon si gaafadhe naa baasuu hin dandeessu obboleessoo. Sii galee? Space jechuun guddaadha. Kanaafuu arshiin gamana jirti jennee quba laachuun fi xiqqishoo sammuun teenya IQn teenya xiqqoo ta'uu irratti nu qajeelcha. Allaahaan bakka jiru isa qofaatu beeka. Wanni immoo inni Qur'aana keessatti nuu hime arshii olitti ol ta'uudha. Arshii irra taa'uu miti. Allahan arshii irra gad ta'a namni jedhu numa kafre sii gale. Kursii qaba arshii irra ta'a warri jedhu kafreetuma jira jechuudha. Tanaaf Allahaani bakka inni jiru isumaaf hin dhiisaan. Ani bakka tana jedhee Rabbiif bakka hin godhu jira. Tanaan hin keessaa baa galatoomaa.